Numa jirra rifachuu akkamiin nyaattat nyaachuma jirtaa nyaachaan jiru. Nyaata sidite. Nyaata nyaachaan jiru nyaachuma jirta rabbii soo wasaadho. Nyaadhu nyaachuun dirqama waan jedhe dhageettee fiilmii tokko jira beeyta. Waraanatti seenaa jiranii beeyte. Yaa muallim jedheeni tokko waan taanu beeynu garaa qoqaa duurra nyaanneetuma du'uu wayyayaniituma waa nyaatanii kanaafuu nyaadhu. Wallaa amma jirullee poolisiin itti bilbileetti haata fudhatee fiigee jechuun dhagge dhugaadha immoo soboonni sun. Amma jirulleedha poolisiin itti bilbilaan haata fudhatee angaaratti hin fanne saddeedhaa mana kanaa jee fiigee jaan dhugaadha. Ayi soba yaa kiyyan poolisiin na bilbileen jiru ani ofii kiyyaayyuu waajjira poolisii dhaqeera. Magada itu boleh sekian sekian deka. Oi una. Oi. Kami hati di. Amo chululle maada itu mana polisa? Nai kan mana spas gora. Mani fi kulle. No. Biya kan nama kassasef ka kassasa belle tokko wala kasin gori. Nim jadi itu matai. Namante da. Kasi di media. La. Asawaan intaan hin gorsin. Wallahi odoo dhaqee iyyuu sirriidha malee. Fakkeenyaaf duriyyeen karatti makiinaatti buuftee akka biriirraa akka kun itti dabaluurra seegalee dhaqee ofirraa beeksisa. Akka namni godhu hin jiru as keessatti. Jireenya maaltu godha jeneraal sila biyya biraa jirtan moo biyyuma jiru godhu hin jiru waan akkasii. Wallaahi moltu haala. Jara na fayyaan qabdanis moltu haala. Ambar guyyarraa makiina. Wallaahi fayyada kee maamal kachaa galfadhu. Amma mee kulle akkami ati ofii maaltu jira maalitti isin hin jirti shurtaan suuti? Antakka ogiyaa buleessa kiyya takka shurbaa godhadheetin biraaraf takka nyaata tibsii godhadheetin biraaraf. Kulle amma manuma keessa oolta moo gabbaata? Olii gad deddeemta? Wayyaana dhiifaman gaafadha wallaahi hojii wara maama wayyaana akkana godhe. Kulle mana hojii jirta moo mana deebitee jirta? Mana hojiitiin jirta. Amma mana hojii kee arabaa saniin bayinati ijaazaa waggaa tokko hin bahu jedhii. Saafii tokko maan gargaarretti kulle piliis. Maal gargaarti isaan? Juwaara mamma takka na godhe kan akka garaa kiyya kana godhe wayyaane kan godhee jira taate wayyaane dhiifama gaafanna. Itti koo saafiin deeggadda sagalee kee ka deemu tokko argee barra. Ana laguu rifannoota irraa sirriidha war dubartii laguu wayitanii fatutti dhufa ani qalbimaaf jettu yuusini. Gini saafiillee jecha ati gaafatte sun baay'ee na ajaa'ibee dhageeffadhuu sagalee kana. Ana obboleessa xiyyaara argee farsii yoo lolan kana arsii wajjin deema malee maal maal argee wajjin oofe. Amma ati jalaa miliitee jirta egaa hojii deebite arabdittiin tee kun isin kennitu dabarsite. Hin kennitu lakki arabaa baroon. Eessatti? Jira na shari'aa achi darbitee tiktok fayyadamuu baannaan maalumaa jira wal argartanii. Maafi mushkilaa. Warri suudii keessa jiru karaa yamaniitiin galla jedhee kunoo yaa'aa jira miira qixxeen takka agartanii? Warra qaama baafachuu deemu malee lakkii waadha isaa waadha. Inni qaama baafachuu deema artii godhi ijibbaata ijoolleen hedduun beeyta namni biyya galee an beeku hedduu jira. Warri amma karaa yamaniitiin galaa jiru jawaari mandura galaa ijoolleen qaamaa baafachuudhaaf. Asii yoo dhufte karaa kennite qaamaan siin baatu beeyta. Abdi jirullee dhaggeeffadhu akhbaara si qaba. Juwaar maammata eenyu dhageenyaan harmee isaa malee dhagoo jaaree fi bilbila haadhaan haadhaan naan jeen gaafarra. Kana ila kana kakashee kan Sufiyaan hin galaafate kana itti ergi kan inni bilbila irraa si hafuudhu isastu jawaarii wajjaasa. Taayaa barbaadde? Bilbila haadha jawaariyaa. Eenyu kabajan jeeri beektee dhugumaa fargennaan haadha isaa akka malee jaalata jaadhaadha jala seenee akka bushu jala rafa jaan guddaan kun beekte. Haadha isaa kabajannaan bilbila haadhaati na dhaqqabaan jeen. Ati amma yaanni siidhaaf soo bilbila haadha argatte footoo kana narraa kaasiidha kuulleen na nagaati jedhee haasi maxxansuufi. Laasanillee maxxansu hoteellee suuruma kaasa maleedha. Yaa makkiyya rakkoota kan jirtanaan rakkoo suqofaan rakkooti jedhaa beeka beektaa amma. Nama falleen sii dha'u hojii mana madaabii irraan bahin. Dhaaboo mana godhu. Hojii kee dalagadhu Sufiyaan maqaan isaa inni Saafiidha. Saafii. Saafii jana jani saafitti heeruun bakka walumaa gala filaamu. Saafii jabeessi wal fakkaataa wal barbaada. Eenyammoo awwaasi billaa awwaa saafii neeru.
waan inni jedhe hin dhageenye bara Aleessa waan inni jedhe dhageenne abba Jawaar osoo ilmoollee hin dhalin annamallee gudeedu dheer annama siin gudeedu ilmoollee ijaazaallee dhaleen buufadhe Wallahi safi qobla nu fite marana wallahi. Asa akkasee ijaazaallee hin buufadhu dhe. wallaan ijaazaallee buufadhe namallee hin gudoyne obbo Jawaar kiyya een ebenne wallahi Abo anabel ko malee beek qosma tingira garee fuuti. Mullee amma fakkeenyaaf nama meeqa qabameree nama hedduu qabameedhaan namni qabame eenyu jira. Wallahi nam takkan qabamne. Ijoollee sharii bo ijoollee siibichi darbitee tattee balee isa wayyaa qabdu Buluun hin qabamne meeqa ammaa nam tokko wanni noo muzammil dhugumaan qabame Nam takkan qabamne. muzammiloo. Tokkoon qabamne adeeroo namni biyya tana laal namni qaamaa qabu uffata akka wanni akkatti masaafi sana amma irra laaltee misaafi wanni akka udaan buusuuf waan birootiif hiiqaama qaba itti dawwalan qofa. Yaa inni qaamaa qaba yaa. Itti dawwalaan koottuma jaa kar tokko kanaaf akkan hin jiru biyya tanatti hiiqaama qabaannaan. deemeetuma dhaqa Deemeetuma dhaqa. Seerri qabaachuu jira. akkuma kee nam Ahmad illee mee wanna itti argamettuma dawwalan deemeetuma dhaqa Nuti bar majuulaa adeeroo nuti amma siibii ta'e jechi darbinaan tiiktaa kana Anis amma akkasuma kuullee fakkeenyaaf amma akka amma ijoolleen tokko tokko sansara sun ta'an amma seerri yoo na barbaade anumatti bilbilanii yookaan ammoo dhufaniituma na gaafatan. poosta masii erga yoo waan qallaaliiti Poosta manatti erganii manuma dhufanii na gaafatanii achi booda dhaqee waan sanarraa xarraatanii yoo kisiin itti fufe mana murtii akkana qabda manaan je'anana. Yookaan poosta masitti ergan. Yaa kiyya poostamaa fi guyyaa beellamaa yoo namni na kassasu suni waan san itti fufe haala saniin deema kiyya fakkeenyaaf. Ani amma ka muzammil hin qabamne etta kulle. nam tokko hin qabamne wallahi. Muzammil illee moo? Muzammilillee hin qabamne. Siimichi darbitee tattaa'u jirti ijoollee yaabboleessa kiyyanna qabamne jiru maal ta'a. inni akkanumaaf kuullee Yusuf jaarraa abbaa garaatti tere muddamte Laa akkasiin aadaan akka garan qabu afaan hin beeku. Miira keessa galtee. afaan hin beeku Wallee muddameetiif dhaawun. Takkaa rifaddeetu hin beekan dhugaan sitti mee wallahi. Kulle jaarsa siisoo inuu biyya faranjii kana. Oo maallaqa kiyyanna fidana ubrii bilaashitti hin fidne maallaqa dalagadeen qaba alhamdulillahi. Ana kadhanatti. Jaarsa si barbaachisa kan mallaqa biratti. Biyya faranjii maallaqa baanaan qaba jaarsa nama irraa isiiftee fidattaa bar si geessa. Dhala jaarsa qoroo tana jaarsa beeksiteen nageessittee achumatti hiikkata irraa hiittee fiddaa barisa maallaqa baanaan. walumaa gala laxxafaan jawaartun illee yaa rabbi feesbuuka jawaar gubi jedhaa malee laxxafaan tun illee gaarii miti Waan barara ijoollee godhamu. feesbuuk naa gubatu du'aa itti godhaa malee deebi'ee wayi laxxafaan hin dhiisu Riippoortii irra godhuu Akkas hin danda'u. jedhine laxxafam ta'uu. Laxxafamuu feete. Riippoortii irra godhuu danda'amaa itti fuulle. gubee deersa galee ummata Fuulle taayimaanoon tokko dunyaan ballee ta'a. Wallaahi riippoortii godhuu yoo danda'ame itti mokkora. hin mokkortaniire Garuu kasaan guddaa sukkuriitii hedduu qaba. Haa ta'u garuu mokkorama naan nama mokkorama. Dandeessu malee. Maqaa akkasii yoo isaa fide maqaan kee maal si godhee si maxxanseet? Ani maqaa kiyya bara naafsi fotoo inni nu maxxanse argitee mikeellee kiyyallee. maqaan kee sirri maaf baggaru Naayin. wallahi Laala. Wallaa na maqaa na maxxansine inni. Maqaa akkamis maxxansuu dhabe? Ijoolleen nama na itti ergite nama aariin irraa qabu itti erge. Nu barbaada jee bara. Wallaahi afaan adda ukkoo maqaa sin laxxafneesi Lattafee. Amatti lattafee jira. Naafatti jirullee afaan adda dubbane maali waliin nu deebisee waliin nu bakkisaa baleessa. Ganda itti dhalatte mara odaa caffoo jedhee maxxansee jira. Wallaa billa. Rabbi ilaallee si ati adaati hin argine Wallaa hin agarre. Mee seeni amma jala uu seeni mee. meeqoo hin laalaante Abdi jirullee maqaa. wallahi yoo namoonni inni laxxafe kun yoo maqaa keessanii fi bootee dhalootaa isin laxxafin bootee isin itti dhalattan sun ummata sirrii isin jaalatu ummata keessan jabeeffadha wallahi Mee fidaa maxxanseera ana. yoo warri ammoo maqaa keessanii bootee dhalootaa isin laxxafe nama naannaa saniif dabarsee si kennan beeytaa bootee matitti dhala Yaa.